galata labuutiif hubadhu waan si jaalataa Wakumaa deemu hundattuu waa'ee kee dubbataa Ati siyyaafadhu lakkii callitteen taa'ini Carraa kee bareedaa kana lafatti hin dhiyeessini Galata labuutiif hubadhu waan si jaalataa Wakumaa deemu hundattuu waa'ee kee dubbataa Ati siyyaafadhu lakkii callitteen taa'ini Carraa kee bareedaa kana lafatti hin dhiyeessini Lafatti hin dhiyeessini Akkamibbe amantus yoo amanu baattes Ati tiyyaa duruu nan beekamte Sabboontitti oromtitti tiyyaa Jaalalateen qabame maal wayyaa Sabboontitti oromtitti tiyyaa Jaalalateen qabame maal wayyaa Shama kabajamtoota hordoftoota peejii yookaan YouTube Galamsood akkuma beekamu aartii aadaa fi afaan uummata Oromoo dagaagsaa mul'isaa argama. Akkam jirtan har'a qophii addaa qabannee isin dhiyaannee jirra. Qophiin kunis wallisaa yeroo dhiyootti beekamaa ta'ee fi sirbisaa hedduu fudhatama argate wallisaa eenyu kan keenya jala batee jira. Galataa Labu. Wallisaa Galataa Labu bakka nagaan istiidiyoo Galamsood dhufte. Hayyee kabajamtoota keenya gaaffii deebii isaa waliin goonu haga xumuratti nu hordofa. Tura keessa dhoobsitee laaltee ana waliin harkatta waan feetee Tura keessa dhoobsitee laaltee waaqni arjaan nuuf kanna waan feetee Tura keessa dhoobsitee laaltee ana waliin harkatta waan feetee Tura keessa dhoobsitee laaltee waaqni arjaan nuuf kanna waan feetee Tura keessa Galata labuutiif Egaa wallisaa Galataa Labu akkuma beekamu sirbiin kee akkamitti beekti isa kajoosan yeroo ammaa hedduu fudhatama argatee hawaasa biratti hedduu caqasamaa jira. Mee yeroo duraatiif sirba hara sirbatti akkamitti dhufuu dandeessi? Sumaan na fideega. Ana si fiduu ana kasi beeku. Garuu daawwattoota keenyaaf ibsi. Durso ashama harka fuunee akkam jirtan an Galataa Labuutii isiniin jecha gaaf tokko gaafan baadiyyaarraa dhufu namni taa'eetii wallisaa maayikiin akka nu diidanii saahibni kiyya tokko wallisaa ibsaa Abdurrahman ibsaa Kuush Hajam itti kannaa gaaniin isni wallisaa jechuudhaan gaafa inni akkas an fiigee maayikii fudhadhee hedduudhaan isarraa gammadee akkasii nama wallisuu fadhu nama fadhiin artii keessa jirtu amaanaa akka wallisiiftan jechuu barbaadeetti akkasitti ha muuziqaa itti naadeesse isuma yeroo jalqabaa bifa saniin hin dhufe. Okay, bifa saniin dhuftee sirbii ati yeroo duraatti poolisi sirba kamii an silaan hin beekaa sirba sanii daawwattoota keenyaaf ibsee sirbi sun akkam jiru? Sirbi sanii isin jaaladha jettee abdiinaa hannitee ilaalcha guyyaa kalee ijaan na millattee duulana bobbaaftee harkan na galfattee eegasii eegalee onneen koo miidhamtee kaja'u tokko. Isin jaaladha jettee abdiina kannitee ilaalcha guyyaa kalee ijaan na millattee duulana bobbaaftee harkan na galfattee eegasii eegalee onneen koo miidhamtee eegasii eegalee onneen koo miidhamtee. Keni debi kia gapi jiru ay budiya narang kubi jaragia yokin gambar pada anak kadia ade keni debi kia gapi jiru ay budiya narang kubi jaragia yokin gambar pada anak kadia legenda garano ifatina somda kisangam pira bilata ana banda manna somda karami boru ikani ejje buyu balamni namadu ka khoti ya wakabo benani arami boru ikani ejje buyu in do sirben ke sirba kharara PTV sirba bifa ammayyaat kan dem kan ammaati jaleede jirtunis akkasuma akkamitti hara sirba ammayyaa kana qajeeluu dandeesse baadiyyaarraa dhuftee sirba ammayyaa sirbuun haala kamiin wal simataa ture? Inni ilaalaa beektaa baadiyyaa keessaa fi magaalaa keessallee wallee ammayyaa akka jarree wallisuu tana afaan oromootiinis jiraatuu qabdii yaaddi jechuutu na tattaafachiisa. Bifuma saniin anis itti yaadee akkasumatti wallisaan
jiruunti osoo wallee ammayyaa irratti xiyyeeffate akka namni biraan dhaggeeffatamne afaan oromoo akka dhaggeeffatu osoo hojiin hirmaati sanumaan barbaada. Ergaa bareedaadha. Egaa sirbi keenya karaa ammayyaatti ce'uu qabaa. Dhaggeeffattoonni keenyaa fi warreen aartii irratti hojjetan sirba keenya karaa ammayyaatti ceesisuu akka dandeessan isiniif dhaamnaa gamanumaani. Hayyee sirba amma dhaggeeffatamaa jiru kan yuutuuba karaa galamsoo diin ol baasne san hedduu namni jaalatee jira. Sirba san immoo kiliippiidhaan eegaa. Ati kiliippii irratti hojjechuudhaaf akkam yaada qabda? Kana gaabeeta kan itti ibsu namoota nama beeka. Ani ijoollee baadiyyaati. Akkaataa hunda laalee hoggan waan sanii waraabee walnaaf mijaa'u didee ati fadhii walleedhaa qabaadhee wallisuus hojiin tiyya waan biraati. Walitti naa qaceeluu didde malee silaa barbaachisaadha kiliippii hojjetu. Egaa warroonni sirba isaa akkamitti beekti? Mee sirba sana takkitti nu jeetii dhaggeeffattoonni keenya haa dhaggeeffatan. Nuti asuma karaa istiidiyoo keenyaatti isaan affeerre warroonni kiliippii irratti si hojjechisuu barbaadan kan ispoonsoritti ta'uu barbaadan gamanuma haa nu dubbisanii sirba sana sagaleedhaan nu jeemee takkitti. Amartii sin qabu waan bitu atu beeytaa wanta nani qabu jaalala dhugaa narraa harkatta waa'ee koo nama magaafata jaalala dhugaa narraa harkatta waa'ee koos nama magaafata gaafattus waan beeytu siif himan waan hin jirre yoomsitti odeessan waan hin jirre yoomsitti odeessan amartii takkanaati. Waaw sirba raapbii yookaan sirba ammayyaa bifa addaatiin dhiyaate hundi keessan dhaggeeffattoonni keenya akka isin jaalatan abdii qabna. Sirba kana karaa kiliippiitti dalaguudhaaf akkuma beekamu aartiin keenya uummanni keenya hawaasni keenya yoo duuba jiraate malee guddachuu lafatti hin dhiisinii akkamitti amantus yoo amanu baattes ati tiyyaa duruu nan beekamte sabboontitti oromtitti tiyyaa jaalalateen qabame maal wayyaa sabboontitti oromtitti tiyyaa jaalalateen qabame maal wayyaa. Yati miree hidhinte mi'ooytuun gororri keetii madamu maddu yaa magaallee bareedu jechuudha bareenni kee kaniif walaala yoomiin si walaala. Amartii sin qabu waan bituun atu beeytaa wanta nani qabu jaalala dhugaa narraa harkatta waa'ee koos nama magaafata jaalala dhugaa narraa harkatta waa'ee koos nama magaafata gaafattus waan beeytu siif himan waan hin jirre yoomsitti odeessan wanta hin jirres yoomsitti odeessan. Tura keessa yoobsitee laaltee ana waliin harkatta waan feete. Amartii sin qabu waan bituun jette amartiin dila kana hunda qaalitiin amartii waan qabdu waan bituun Lekki dubbii tanarratti dubbiin amartii tun namaan galle amartii sin qabu waan bitu atuu beeytaa wanta nani qabu jechuun amartii aadaatiyyaa miti amartiin jechuu barbaadeet. Okay akkasii. Amartiin aadaatiyyaa miti. Akka amartii walii kaayanii faranjoonni fuula namaa duratti akkasitti hidhii wal dhungatanii ni kaanidha. Akkasii miti. Akka aadaa teenyaatti akka aadaa teenyaatti manguddummaadhaan ergadhaa warra keessanitti malee amartii isin sana aadaa teenyaa miti. Kana dhaammachuu barbaadetti. Gama biraatiin. Mee wanni ati afaan si qaba fuulduraaf daawwattoota keenya maal qopheessite karaa albama dalaguutiin karaa sirba haaraa dalaguutiin maal qopheessite jirta mee daawwattoota keenyaaf? Walleen haalee haareenii ni jirti. Hammaan si jaaladhu afaan kamiyyoon si hime na amantaa. Gaafaan si jaaladhu kana na boontee gaafaan an si jibbe naarii ni jetti. Bifa walleetti yoon si dhaleesse. Meedhagee obbolii tobontus handhugaan siif himaa ansi jaallachuun kun osoo beeyte siifuu furmaatumaa aniin kunuu qaaliidhani beeyta if goggooteen boonini rooba keessa dhukkeen kaasini teetumaaf je'iiti jaalalaaf je'iiti ahaha jaalalaaf garataaf je'iiti.
Amma si jaallatu afaan kamii yoon si himee na amanta gaafan si jaallu kana natti bontee gaafanaan si dhiise naarini siin na boonu fedhe malee ture ergaan si jaalle siin na boonu fedhe malee ture ergaan si jaalle mee dhagahi obbolii tobontus andugaan siif himaa ansi jaalachuun kun osoo beeyte siifuu furmaatumaa aniin kunuu qaaliidhani beeyta if gogoteen boonini rooba keessa dhukkeen kaasini teetumaaf je'iiti jaalalaaf je'iiti ahaha jaalataaf je'iiti bontu tiyya mana maraachite osoon qabu fayya bontu tiyya jaalalanga dite nannagina layya bontu tiyya yaada hedduu des nama jaa aye karaa albamaatiin wanni yaadde jira ati lafa kaawumattiin jira ammaaf singili tokkuma tokko noofu jira jechuudha. Okay hayyee kabiraatiin immoo ati dandeettiin tante yookaan hojii konkolaachisummaati karaa wallee kanaa wajji akkamitti wal sii deemti akkamitti hiigatamti rangii goota hoggun ani konkolaachisu kana afaan inni wallisaa anaaf tireeningiidhaan nama bohaarsaatiin deema. Okay nama bashannanaa jechuudha. Imaltoota si hojii deemuuf jiruuf jecha yeroo hedduu maqaa kiyya kana na gaafatan saati galataa labuu jaamta labutuun hoggaa finfinnee seenanee jalqaba irratti jirtu sanii warra achiitii naan jedhan lakki ani galataa labuu jechuun gaaroo labuu biyyuma sanii galataa labuu jechuun akkasii malee ani warra ijoollee Harargeeti asumaan kana ibsuu barbaade. Wanni dhaammatu karaa YouTube keenya chaanal galamsuudhaan wanni ati hordoftoota keenyaaf dhaamtu ni jira. Nama akka galataa labuu maamilummaa galamsuud yookaan akka afaan oromootti yookaan subscribe jedhanii yoo san godhan. Ayyee warra wallistoota keenya guddaa yookaan kan dura jiran keessaa walli sanatti dinqisiifattu walli sanatti jaallattu sakanii. Hadir Said. Sirba tokko nu wallisi. Yoom wal garraa yaada keenya jira. Yoom wal garraa yaada keenya jira. Fitadde bool. Ayyee hedduu si galateeffannaa hordoftoota peejii galamsuud akkuma beekamu artistootaa fi wallisaa galataa labuutii wajji gaafii deebii nuti goone asumarratti raawwata wallisaa walagataa nagaan nagaa. Yoom wal garraa yaada keenya jira. Yoom wal garraa yaada keenya jira. Mahamiti hetu khayada harakatu Kandura anuma Narrata kanjatu Kandura anuma Narrata kanjatu Obsetin dahada begul